أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Qophii gorsa waliigalaa sagantaa kana keessatti barnoota ulamaa'aa, gorsa daa'iwwanii fi muhaadaraa sheekota adda addaatiin qophaawanitu isinitti dhihaata. Qophii gorsa waliigalaa waliigalaa. Yaa kanneen jaalattan waan inni himuu deemu, fuula keetiifuu rabbii kee qunnamu, ni'maa jannataa haana gayaan dandamu, dachii samii keessatti akkaan jaalatamu, hojii tee keessatti barakaan kaayamu, yoo nifi jaalattee waan hin amma himu, osoo nama miineen gali kara qabrii, iimaana nu guute, sabriin nu jaaree. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaare, iimaana nu guute, sabriin nu jaare. Mana biyyeen ijaarame ta'uu, mana cafaqaa ta'uu, mana horofaa ta'uu, mana daawwitii ta'uu, illaa adkhalahu Allahu haadha ad-diin bi'izzi aziizin aw bidhulli dhaliil. Abbaa fedhee xiqqaataa, abbaa fedhee guddata. Laal, Rabbiin naquuf jiraata mana biyyee fi horofaa, mana daawwitii fi dhagaadhaa hunda. Rabbiin amantii tana naquudhaaf jiraataa jee nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam. Idan ma'anaan hadiisaa Ibnu Teemiyaa jechaa jira rahimahullahu ta'ala, galaa ciisaa jechuu osoo hin ta'in, gurbaa tanarraa amantii baasuudhaaf mudhii teessan jabeessitanii tattaaffii godhuutu isinirraa eegama jechuudha ma'anaan saatiya. Ammas nabiin sallallahu alayhi wasallam maal je'ee hoggaa warra haalli kun isa mudate jabeessu, qalbii isaanii jabeessu, hamilee isaanii jabeessu, maal jee nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam? "Inna min waraa'ikum ayyaama sabri" jee nabiin sallallahu alayhi wasallam. Isin dura zamana ciniinnatuu haajamsiisuutu jiraaya, ka ciniinnatu sabri cini waan qaban irratti ciniinnatuu. Duuba namni diinsaa qabate kalqaabidi ala aljamri, akka nama dhamala qabatee haa ta'u. Duuba dhamalli kun niin qaba yoo jette si gubatu, ammoo niin darba yoo jette si duraa dhaamuun malatu. Laalaa qaba jechuudha, nama dhagayama jechuudha. Amantii irra goggoyfatuun yeroo san keessatti si cinqiti jechuudha, si ta'abdi jechuudha. Akka nama dhamala irratti uf dirqutti irra uf dirqutti si haajamsisa jechuudha. Gubdee harki si baqee si yaa'a jechuudha. Miiduuba namni dhamala qabu kun murannotti haajamsiisa, sabri ibidda qabuun laaftuudhaami, sabritti haajamsiisa, ciniinnachutti haajamsiisa. Duuba akkanatti namni diin qabatu sabritti isa haajamsiisa, ciniinnatutti haajamsiisa, murannoo isa barbaachisaaya. Lilcaamili fiihi, nama zamana san keessa diinsaa jabeeysee iti dalage, ajru 50 minkum. Laal, sawaaba nama 50 keeysanii argata jeen sahaabaadhaan. Na waji jirtan moo qabna? Eewa, lilcaamili fiihi, mee yoo na waji jiraatan bakka tana akka jedhu dhaggeeffadhaa. Duuba lilcaamili fiihi ajru 50 minkum. "Awa minhum ya rasuul Allah?" Qaala, "Bal minkum." Amri ajiib! Nama zamana san keessa diini dalage, dhiira tahuu dubartii tahuu, yeroo amantiin irra ciniinnachuu barbaachiftu, hiikkaa birootti hin barbaadin, yeruma akka amma jirruu tana. Duuba naamusa tiiffachuun, satri irra tiiffachuun, adaba irra tiiffachuun, diinii irra tiiffachuun, salaata irra tiiffachuun akka nama dhamala qabatuu taate. Ammaa'u akkasuma duuba isin hundi akkasuma keessa jirra. Duuba ciniinnachuu namarraa feesisa. Duuba waan si gargaaruun agartu, duuba nama yaadan si gargaaru, ka hujiin si gargaaru, ka waan ati calaqqisu kana calaqqisu tokkollee hun argattu. Duuba kana jechuudha maanan isaa. Duuba. Nama gaafa kana waan kanarra tiyfate galata nama 50 keeysanii arkataa jeen nabiin sahaabaadhaan sallallahu aleyhi wasallam. Sahaabonni dubbiin dhibde. Maal jee nabiin laa tasubbuu ashaabii walaw anfaqa ahadukum mithla uhudin maa balaga mudda ahadihim walaa nasiifahu. Akkana qaraasisaa ture dur nabiin sallallahu aleyhi wasallam. Odoo gaara Uhud kana kennitanii waan hangana gahu hammaarrii sahaaban kiyya kennen gahu je'ee dur qaraasisaa tureetu. Amma sahaabaa dubbiin dhibdeet sa yaa ergamaa Rabbi 50 isaaniti moo 50 keenya jedhaniin duuba. Hay namni gaafa san diiniin dalage sawaaba nama 50 arkata ka jette kun 50 keenya moo 50 isaaniti a'aa 50 keessani jeen nabiin sallallahu alaihi wasallam. Mee fakkeessaa laalaa. Amma anumaa fi atiin kun sawaaba sahaabaa 50 ni fuuna jettee qalbiin ni fakkeessite qalbiin nama. Dhiira gaafa san ciniinnatte qabsoon isaanii qabsoo gaafa sahaaban godheetii gadiimi dubbiin dalaguma sahaaban maaliin hiree san argate. Wayi zamanaani dalagaan argate. Wanni gaafa san sahaabaan itti dalage quraanni dhuma hin jiru wayi dulloome. Zamana cinqii kana atis namtichi muslimaa kun yeroo kana keessatti hoggaa ciniinnatee sawaaba sahaabaa 50 argata jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadiisni kun hadiisa sahiihaa duuba. Yaa obboleessoo, nama qalbiin isaa shifii qabu, nama Rabbi biraa kajeellaa qabu, nama amniti isaa gama Rabbii taate, wanni kun sabrii isaan kennu, abdii namaan kennu, hin abdachiisu. Kana kana abdachiisa muslimatu. Kana wanni muslimni irratti abdatuu qabu duuba. Hafarsinee, gabaabsinee, Shakkuma hin godhin gaa. Kuni kana duuba. Yaa waraaboo maaltu yeedalloo maaltu akkas si gorse jennaan mataa waraaboo ka lafa taa'u kana jette jedhuuba. Adeera kabiira irratti gorsa fuudhee bartanaafi. Duuba kuni kana jara keenya. Ta lamaanii fitinaan lamaanii tarraa ilmi namaa baqachuu barbaachisu fitinaa aqiidaa keessa nama dhuftu duuba. Bakkiti aqiidaa bakka jabduudha duuba. Allaaha qofa gabbaruu, waan tokkolleewuu Rabbi sharrasiisuu dhabuu, waan namni hedduun itti fattaname duuba. Namni hedduun Rabbiin ilma namaa kana waa gabbaruuf uume duuba. Xabuma xabi'uma ilma namaatuu jaan waa gabbaruuf uumame duuba. Yoo karaa anbiyaa kana Rabbi isa qunnamuu baatee karaa kana dhabellee wahuma arge haadheet wahuma arge naannessa malee akka kalee ishee nuu himee san qullaa taa'uun ta'u ilmi namaa duuba. Abadan qullaa taa'uun ta'u. Asiin ilmi namaa hedduun mokkoramee Rabbi dhabee waan barbaadu argachuu dhabee ibaadaan isaa sirritti qaceeluu dadhabde duuba. Ibaadaa warra Rabbii tokkicha qabatee karaa anbiyaadhaa qabatee malee duuba. Warri kun dura kaayoon isaa takka taatee Rabbi hirkate duuba. Tanaaf bakka kanatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka namni Rabbi biraa waan biroo hin gabbarre, akka namni Allaaha qofa gabbaru, Nabiin keenya sallallahu aleyhi wa sallam amata 13 biyya Makkaa yogga taa'e xiyyeeffannaa asirratti kenne. Hogga salaanni hin jirre, ka soomanni hin jirre, ka zakaan hin jirre, ahkaamni Islaamaa tokkolleenuu wanni amma haasoynu kun gaafa hin jirre, Nabiin sallallahu aleyhi wa sallam asirratti xiyyeeffannaa kennee akka namni haqa Rabbii baru, haqa Rabbiin isaanirraa qabu akka baru, haqa ufii Rabbiirraa qabanis akka baran Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam barsiise. Yaa Mu'aad, qultu labbayka yaa Rasuulallahi wa sa'adayka. Qaala maa haqqu Allahi ala al-ibaad wa maa haqqu al-ibaadi ala Allah. Qaala Allahu wa rasuuluhu a'lam. Yaa Mu'aaz, mee hayni Rabbiin gabroota irraa qabu maali? Ka gabroonni Rabbi irraa qabu hoo maali? Yaa ergamaa Rabbii, Rabbumaa Rasuula beeka. Izan haqqullaahi alal ibaad, hayni Rabbiin gabroota kanarraa qabu isa qofa gabbaruu waan takka itti sharraysiisuu dhabuudha. Hayni isaan kun Rabbi irraa qaban ammoo nama akkana Rabbi qofa gabbare Rabbiin azzabuu dhabuudha jedhu. Izan fitinaa bakka kanan nama dhuftu fitinaa shirkii fi shakkii fi. Shubhaa fi waan namarra wal fakkaatu fi laaqamiinsaa fi gatantariinsaa fi dogoggoriinsa adda addaa ka waa'ee aqiidaa keessan nama dhufu, fitinaa tanarraa ruuhii ufii eeganii irraa fagaachuu barbaachisa. Shirkiin a'zamul fitan jedhaniin. Laala, waqaatiluuhum hattaa laa takuuna fitnatun wayakuuna addiinu kulluhu lillaah. Laalaa gartanii, fitnaan tun maal jedhaniin maanan siidha? Fitnaan tun ulamaan yogga tafsiira godhan ashirku jedhaniin duuba. Fatanaan lamaanii ta qaceellotti irraa baqachuu nu barbaachisu fitinaa shirkii tana. Sahaaban hedduun, Salmaan Alfaarisiin haqa kana barbaada shirkii dheefa, jallina dheefa, ibidda gabbaraa turan. Warri isaanii ibidda gabbara. Ibidda kana dheefa bakka meeqa bitamee, bakka meeqa gurguramee, odoo bitamaa gurguramu namtichi warra Madiinaa tokko bite duuba. Odoo bitamaa deemu Madiina bitamee iimaana arkate Nabi Muhammad biratti sallallahu alaihi wasallam. Maal barbaada manaa bahe? Iimaana barbaada manaa bahe. Warri ibidda warri isaanii gabbaru san dheefa manaa bahe duuba. Abu Zarr al-Ghifari kakalee isheen nuu hime, fitinaa fi jallina qawmii isaa dheefa, waan isaan gabbaran san dheefa biyyarraa bahee iimaana arkate duuba. Iimaanni Allaha tokkichatti amanuun, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imaama godhatanii, duree godhatanii jala deemuun jiruu ilma namaa keessatti murteessaa waan ta'eef, fitinaan biroo ta barbaachiftu fitinaa shirkiidha, ta jallinaa, ta gartee ilmi namaa jalaa bahuu barbaachisu. Warri haqa barbaada manaa ori'ee shirkii dheefa ori'ee nama lakkooysa qabuu miti duuba. Sheekhul Islaam Ibnu Teemiyaan akka jedhe rahimahullah, shirkiin, Rabbii achitti waan biroo gabbaruun, fitinaa dur ummanni ittiin mokkoramee Rabbiin Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam akka fitinaa san xaaharsuuf erge. Isa durallee nabiyyoota ture, Nabi Nuuhi fi anbiyaa hunda akka dachii san xaaharsaniif Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa erge jechuudha. Fitinaan lamaanii ta ilmi namaa, marhaba, amma isin irraa hin qeebala. Fitinaan lamaanii ta ilmi namaa irraa baqachuu barbaachisu fitinaa shirkii ja'antu. Alhamdulillah, ummanni Islaamaa Allaha tokkicha gabbaran. Haa ta'uu, haalli tokko tokko, wanni xiqqoo haala namaa kana nama harkaa goggolom'achiisu yoo faalleessu ilma nama dhufuun ni malatu. Kana ilmi namaa sirreessaa deemuu qaba duuba. Bakka aqiidaa yoo ja'anitti shakkiin barbaachisu duuba. Qulqullinaan Allaha tokkicha, watabattal ilayhi tabtiila, Rabbittichi citanii Rabbi ufii gabbaruu barbaachisa. Takka fitinaan irraa baqachuu nama barbaachiftu fitinaa shirkii ja'an tana duuba. Fitinaan biroo ta ilmi namaa irraa uf eeguu barbaachisu fitnatu duniyaa wa zakhaarifihaa. Fatanaa ilmi namaa duniyaadhaan fattanamu, isii barbaaduudhaan, duniyaa barbaaduudhaan, yoo isii keessatti aangoo barbaaduun ari'anii dhaqqabuuf, fitinaa namni bakka kanatti diinirraa fattanamu odoo isii reebuu duuba. Tana amma isiniin qaraayisa yoon hin jee dogoggoruun uf sodaadha akkuma reefuti duuba. Akkam duniyaan ilma namaa godhaa akka jirtu, tokko tokkoo keenya akkam godhaa jirti. Ibaadaa Rabbii bira dabarree wahuma Rabbiin uumatti nuu godhe, hirriiba, nyaata, dhugaatii, dhiibbaa irra fidde nu harkatti duuba. Akka itti rafu nu wallaalchifte duuba. Akka itti nyaannu nu wallaalchifte duuba. Guyyuma tokko eegee qabaa jechuun duuba. Gurbaa tokko inni tattaphataa maal jee, duniyaa tana ari'ee ari'ee ari'eetiin gaaf tokko eegee qabee jee duuba. Yoggaan eegee qabe buukii harkarra na luqqaafattee na harkaa kuttee jee qarreeti duuba. Yoggaa isiin buukii harkarra na luqqaafattee qarree kutte, miskiinummaan fiigaa dhufteetuma, "Yaa amma keenya asuma jirtaa?" jetteetuma harka na maratte jee duuba. Maaliif akkana jedhi beekta? Kunoo laala, ishee Bushraan ni beeka. Caffee aananii shunkurtaa dhaabeeti shunkurtaan irra rakishte duuba. Duniyaa ari'ee ari'eetiin eegee qabee buukiin harka luqqaafattee na harkaa qarree kutte jee. Hoggaa isiin na harkaa kuttee ani buukii ilaale miskiinummaan fiigaa dhufteetu yaa amma keenya asuma jirtaa jettee harka nan maratte amma akkasii harkaa wal qabnaa jee duuba. Cilli dilli namaa kun wanni itti dhukkaawe guyyuma tokko eegee qaba. Guyyuma tokko na salaammatti. Guyyuma tokko na mil'atti jechuudha duuba. Odoo nama mul'atteehuu bar duniyaan dullattiidha bar. Amma nama dardaraa tokko haa dulloota jala fiigu amma misaaliif dardarri. Dullattii ilkee hin qabne ta fuulli wali shubame. Dardarrii wajji ni fiigaa? Yoo ni kofla nama je ilkeen irra hin jirre. Duniyaan bar dullattii abbaayyee gaafa Aadam uumamte bar. Atii dardara malee. Dullattii tana jala akkana fiidee fiidee odoo takkuma na millattee jedhanii fitinaan asiin nama mudattu fitinaa guddoodha. Tokko fitinaa bifa adda addaatiin laalamuu dandeessii jedhan fitinaan bakka kanaa al-amwaal wal owlaad innamaa amwaalukum wa owlaadukum fitna. Tokko intalti dhalatteefi maqaa fitinaa baase jedhan duuba. Maqaa fitinaa baase jedhan. Aboo ma akkana goote sheekha jennaan Rabbiin innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitinaa hin jennee jedhan. Hammam takka namni ijoollee tanaan rakkata. Hammam takka ilmoon tun fitinaa nama gooti. Hammam takka Rabbii wajji wal nama dhoorkiti. Hammam takka kararraa si baafti duuba. Rabbi namatti hin fedhinii duuba. Oduma wajji laaftu fedhii isii guuttu fedhiin Rabbii diigamti duuba. Al-owlaadu majbana, mabkhala, mahzana, majhala. Hadiisa kana akka Imaamu Albaaniin sahiha godhe duuba. Nabiin keenya akkana jedhe sallallahu alaihi wasallam. Ilmoon nama luynoomsiti jedhe. Ilmoon wallaalan nama hambifti jedhe duuba. Ilmoon doyna nama gooti jedhe duuba. Ilmoon hiraarsituudha jedhe duuba. Rakkoon takka dhuftu hiraariin bulta duuba. Namuma dura arjaa kana gaafa dardaraa bakka hundatti nama afeeru ka nama keessummeessu hoggaa ilmoo takka buusee aanan bitu seene maallaqa lakkaa'u seene duuba bakiila ta'e duuba. Namuma dur jayna jedhanii ganda keessa qabanii dadhaban ka kaan dhawee kaan fottoysu ilmoo takka yoggaa harkate Akkanumaan mucaa kanaa lalee aboo ilmoon guddifadhaa narraa deebisee jaa duuba. Khalaas luyna goote duuba. Mabkhala, majbana, mahzana, fitinaadha duuba. Tana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka kanatti fatanaan sii akka akkana taate nuu hime duuba. Agartee ilaalamma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa aayaata hedduu keeysatti waan akkanaa nuu hime duuba. Laalaa wanni kuni bifa lamatti laalama jedhan fatanaan tun duuba duniyaan tun duuba. Tuun tama amma qaraane tana duuba. Tuun ilmi namaa kuni duniyaa irratti bololuu fi duniyaa keessa beekamuu barbaaduu fi ol aantummaa barbaaduu fi akki jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam wamaa dhi'ibaani jaa'i'aani ursilaa fi ghanamin bi'afsada lahaa min hirsi almar'i ala almaali washarafi lidiinihi jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yeeyyii agabuu bulte ta re'etti gad lakkisan Re'ee san irra hin miitu je hanga namtichi duniyaa bololu ka darajaa barbaaduuf bololu amantii isaa miidhu yeeyyiin sun re'ee san hin miitu je nabiin sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa anfariirri kun akkana lubbu'e guyyaa har'aa kanaaf bakka dhabne duuba. Nama hedduutu amma waan kanarraa agabe duuba. Maaltu agabse? Maaltu irraa agabse? Ni dhukkubsate? Laa Rabbitti hin fedhin. Ilmoo duraa dhukkube? Laa laa lakki lakki Rabbitti hin fedhin. Warraa dhukkubsate? Lakki Rabbitti hin fedhin. Abbaa manaa dhukkubsate? Lakki Rabbitti hin fedhin. Duuba yoo maal ta'e? Dalagaa. Hojii. Maa guyyaan tokkoon kun amatatti namni waan fedhu takka sagantalleetti kaaya. Sagantaa tana asirratti wal qixxeessuu maa dadhabe gabrichi kun? Talaallii amatatti yeroo takka fudhatan tana maaltu isa agabse? Alhirsu alal maali. Galii xiqqoo takka argamsiisuudha. Beeynamaa obboleeyyan keenya hedduu jira as keessa duuba. Hujii isaa dhaabee guyyaa kana. Rabbiif kennee yoo ruuhii isaatiif kennee hujii isaa dhaabee warri taa'us ni jira. Rabbiin naman dhabu hoggu takka illee, namaatu Rabbi dhaba malee duuba. Katabaa gaatana. Katabaa isiniif hin himatu. Abbuma Rabbi dhabee fashala malee Rabbiin naman dhabu duuba. Ni qaba nama. Alhirsu ala almaal akkana khayrii heddurraa nama hoongesiisu. Fitinaadha. Fitinaan tun deemtee hogga fardii Rabbii gaagaate, deemtee yoggaa jum'arra dhiibbaa fidde, deemtee yoggaa fardii salaatarra dhiibbaa fidde, waajiba silaa ilmi namaa godhurra dhiibbaa fidde, fitinaan tanaa olii hin jirtu duuba. Namni gabricha Rabbii ta'uu dhiisee gabricha duniyaa deebi'a duuba. Ta'isa abdu diinaari wa abdu dirhami wa abdu khamiisa wa abdu khamiila. Nabiin sallallahu alaihi wasallam إذا شيك فلانتكش، إذا أعطي رضي وإن لم يعط سخط akkana jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Gabrichi maallaqaa waa halaakamee, gabrichi huccuu waa halaakamee, gabricha waan dalaguu yoo arkate ni gammada, yoo dhabe ni dallana jedhe. Maal jedhe Nabiin? Yoo qoreen dirte Rabbi irraa hin buqqaasin jedhe. Irra guddoo wahiitiimi qoree xiqqoo dirtillee Rabbi isa irraa hin buqqaasin, wajji isa haa galchu jedhu. Nama Rabbi dhiisee tanaaf gabra ta'e jedhu. Izan jiruun Islaamummaan jiruu miizaana keesseef duuba. Jiruu malee diin tahaahi, amantiin duniyaa malee taatii namni juu as keessa jiraachuun mala duuba. Ee, dhugaa hin taatu. Nyaatu malee hin qaraane yaboo gabroon kabiira fuudawaadhaa je'een laala waan mirrisu. Nyaatu malee hin qaraane gabroon kabiira fuudawaadhaa jee. Kabiirri nyaatu malee hin qara'u ormi keenya hoggaa mirrisu ni beeytami. Nyaatu malee hin qaraane gabroon kabiira fuudawaadhaa, gabroon midhaanii bara. Nyaatu malee qara'uu hin danda'u, kabiira fuudawaa qabaa jee duuba. Dhuga'ee. Miizaanan nu harkaa badee bar, amantiin miizaana nuu keeyse duuba. Miizaana haa eeggannu. Nuti gabricha tokko ka Rabbiiti, diinii fi duniyaa miizaana eeguu nu barbaachisa duuba. Miizaanni tokkoo tokkorraan dha'uu hin qabu duuba. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum an dhikrillah. Laa tulhikum. Kullu maa alhaa an dhikrillah. Cufti waan diinirraa, waajiba Rabbirraa nama qaarsee cufti siidhaa sirriidhaami duniyaan duuba. Duniyaan Rabbiin jibbu duniyaa tana duuba. Ta Rabbi wajji wal nama dhoorkitu, ta diin nama dhoorkitu, ta jiruu nama dhoorkitu, iimaana nama dhoorkitu. Ammoo akka duniyatti yoggaa fudhanne amantiin Islaamaa duniyaa takkaa irra hin ejjanne duuba. Hujitti ajajji, hojjatu ajajje duuba. Miizaana haa eeynu. Inna lirabbika alayka haqqan wa inna linafsika alayka haqqan wa inna liahlika alayka haqqan wa inna lidayfika alayka haqqan wa a'ti kulla zii haqqin haqqahu. Al-aabid, nama dhugaan Rabbi abbadu jechuun nama wa a'ti kulla zii haqqin haqqahu duuba. Haqni Rabbii irratuu hin qabu, ka makhluuqatis irratuu hin qabu, ka warraatis irratuu hin qabu, ka keeysummaatis irratuu hin qabu, hundi haqni wa a'ti kulla zii haqqin haqqahu. Miizaana kana haa eeynu duuba. Miizaana haa eeynu, ummata Islaamaati duuba. Ummata miizaana beeku duuba. Rabbiin miizaana buuse kitaaba keenya keessatti duuba. Hoggaa deemnu kana miizaana eegaa haa deemnu, haa daleynu, miizaana haa eeynu duuba. Hojjadhaa, waan ilmi namaa haa barannu, miizaana haa eeynu duuba. Waan ilmi namaa godhu hunda ni goona, waan shari'aan nu dhorkin miizaana eeyna duuba. Bifa kanaan fitinaa duniyaa jalaa bifa kanaani bahuu dandeenya duuba. Jechuu fedhe amma ni beeytanii, fitinaa sadeen tana amma, fitinatul gurba, fitinaa aqiidaa, fitinatul duniyaa, amma asumattin isinirraa gabaabsa. Raareen raaree ceekuu ofirraa itti cabsan waan hin ta'iniif hanqanumattin irraa gabaabbadhee warreen na duuba jiruuf faraqaa gadhiisa. Kanniifni daraaraa adda addaa waliif fidee dayma godhe malee daraaraa tokko guuretiimi duuba. Daraaraa adda addaa ara daraaraan jabaan bakka kanatti ta adeera keenya Moomma Kabiiraati. Adeera keenya Kabiira. Hoggu takka mee adeera Kabiiraaf Allahu Akbar jaame. Laakiin akkamitti bakhiila namni keenya kun? Mee takka ja'a mee guuta akkamas. Ajaa'ib. Qoy biyya tana waan Rabbii ni zigaalani. Mee guuta akka Allahu akbar yaa ammas. Ewa adeera kabiira shuf yaa ahbaabi ani hedduun gammade duuba. Wallaahi hedduun gammade duuba. Adeerri keenya guddaan kun akkana saqaafaa subhaanallah maashaa Allah. Way waan nama keessa jiru fayyadachuu wallaalle. Amma adeerri arra eegalee garreedha wayiin usee taa'a. As booda isinis hin dhiiftan amma jala seentanii hanga qabu haa ofirraa baasu. الله الله رب العالمين اغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. Gooftaa gooftaan qabne hagayuu galanni mootii duriif ammaa ka insii ka jinni ambiyaa awliyaan hattaa maleeykanii isa gabbaranii isa quuxayanii akkana nuun jedhee mootiin haqaa suni ana tokkochoomsaa eeggannaa shayxaanii ila akka jedhu ammoo eegasanii amrii haadha abbaa jabeessaa rogaanii haadhaaf abbaa keenna haa gayuu galanni ka irraa nu uume Allahu Rahmaani rabbiin balleessinii galata isaanii اغفر لنا ولوالدينا. الله الله رب العالمين اغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. Sila gariin beekaa akka guddisanii gandan dhaqanii kiraa hojjetanii arrabaa fi jibbaanuma of wallaalanii itti hin mul'atu ka jedhanii suni numatti yaadanii ufii beelawanii rakkoo teenna malee ta'uuf hin arganii keessattuu waan haadhaa dangaan dhaqqabanii kan baddaa lamaanii qoraan gurguranii yoo qabaatan fe'an yookaan baatanii kan lafaa wataraa faaraa gurguranii beelaa dheebuu fi haadan hidhatanii kan kana hin qabne gandatti galanii isa guddifachuuf dhoqqee hambaa haranii beeraa dheeraa hambaa guutayaa bulanii ani haa rakkadhu jaboo rakkatanii kan kanarra caaluu ajabni waananii waanuma fedheefuu namatti hin aaranii takkuu dhageettanii garaa muratanii rahmata akkamiin bal'isee geetanii eega jara tolchi ammare ilmaani ihsaanan ihsaanan وبالوالدين اغفر لنا ولوالدينا. الله الله رب العالمين اغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. Bakka feeten gartaa yoo lalte quraana na gabbaraa jedhen nu garse ol aanan waanuma fedhelee natti jarrakina anuma taasisaa amri guddaatinna shirkitti baddanii booda hin gaabbina mushrikni najisaa jechuu wallaalina an ufirraan fuunee natti hin aalina aartan kunoo aaraa garuma qur'aana qur'aan ka rabbiitii ka biraan seeyina hadaraa yaa mu'min eegganna shayxaana ka caaluma asiyaa wanna shirkii kana ka isatti aanu wanna jara kana amri haadha abbaa lakkisaan didina amri isaanii dinnee booda hin gaabbina ammas diduu dhiisaa amrii jara kana namni jara diduu hin argu ulfinna namni isaanii tole hin dhabu ulfinna akkana jedhanii kaarrichi aamina kana isinii dhaama rabbul aalamiina bakka hedduu dubbatee ilaalaa qur'aan banaa suuraa yoo gaafatte luqmaniif subhaanaa suuratu raqaa ilaalama khalaqnaa ayat 14 وصينا الإنسان واغفر لنا ولوالدينا. الله الله رب العالمين واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا. إن jajjabeessanii rasuul dubbii tana amrii haadha abbaa wanaanaa kenna wal kabajuu wayyaa walin diqqeessina wal jaalachuu wayyaa mee walin jibbina miidhamne jettanii wal faanaan deemina hadaraan lakkisaa zanniin guduunfina walumatti laafaa walitti hin boonina sanumaanis ta'uu mee waa tarkaanfanna cinqaan himan guddaa ganaa itti deemna keessattuu ammoo to'annaa ollaa kenna jaboo dhaamatanii beekina biin kenna namni quufee bulee hin taane mu'mina odoo ollaa beekuu waan qabanii mana kunis amrii jabaa ufin dagatina beela wal to'achuu dhibee wal gaafachuu azaa walii obsaa jedhe rabbiin kenna yoo san itti kennaa darajaa ulfinna ammas qur'aan laalaa natti hin dallanina juz'ii 3 taree isa itti aanaa suura ala imraan kabiraan seehina ayata 135 banaa.